Yooyaa kabajamtoota daawwattoota keenya marii odaa DW eegaleetti jira. Marii odaa DW akkuma beekamu dhimmoota wayitaawaa akkasumas odeeffannoo garaagaraa kan isin biraan ga'uun kan beekamudha. Guyyaadhaas odeeffannoo garaagaraa isin biraan ga'uus as istuudiyoo keenyatti argamnee jirra. Akkuma beekamu odeeffannoo guyyaadhaa kan isin biraan geessuun an Kaalid Abdufattaa fi akkasumas waa'ila kiyyaa fi hiriyaa kiyya abboomaa qaasoo waliin taane kan isin dhiyeessinu ta'a. Akkuma beekamu odeeffannoo garaagaraa oolmaa Oromiyaa keessaa daawwattoonni keenya hedduu nu bilbiluudhaan odeeffannoo eega isin biraan geessineen booda kan marii keenyatti seennu ta'a. Guyyaadhaas odeeffannoo oolmaa Oromiyaatiin eegallee isa marii keenyatti kan seennu ta'a hamma xumuratti akka nu faana buutan gamanumaan isin affeerraa. Akkuma beekamu oolmaa Oromiyaa guyyaadhaa maal akka fakkaatu daawwattoonni keenya nu bilbiltanii yaada keessan nu gumaachitanii jirtanii gamanumaan guddaa galatoomaa isiniin jenna. Abbooma baga nagaa dhufte jechaa kara marii keenyatti haaseenu. Akkuma beekamu daawwattoota keenya biraan ga'uudhaan oolmaa Oromiyaa eega isaan biraan geessineen booda kan marii keenyatti seennu ta'a. Guyyaadhaa mee daawwattoonni keenya iddoo garaagaraarraa bilbiluudhaan odeeffannoo garaagaraa nu biraan ga'anii jiranii keessattuu iddoo garaagaraarraa bilbiluudhaan labsii mootummaa coomsa biyyoolessaa Oromiyaa hundeessuudhaaf hojiin hojjetamaa jiru qeerroo fi qarree akkasumas uummataadhaan haala baay'ee gaariidha akka ta'e daawwattoonni keenya kan biraan ga'anii. Kana malees godina Wallaggaa Bahaa Aanaa Limmuurraa nu bilbiluudhaan leenjiin yeroo ammaa kana paartiin Biltsiginnaa waraqaa miseensaa eenyummaa isinii kenna jechuudhaan dargaggoo fi qeerroo walitti qabdee isaanis barri hojii keessanii xumuramee hin jiru karaa seeraan alaan akka aangoo jiran eega itti himuun booda waraqaa seerummaa isaanii fudhachuu diduudhaan haala isaan gad-xiqqeessaaranii fi uummata biratti fudhatama akka hin qabaanne haalli godhamaa jiru tokko sin jira. Itti dabaluudhaan godina Wallaggaa Lixaa Aanaa Qilxuurraas bilbiluudhaan hundeeffama mootummaa coomsaa irratti hubannoo garaagaraa uummata keenyaaf kennaa jiranii keessattuu waraqaalee garaagaraa mukarratti akkasumas iddoo uummanni baay'atetti waraqaa garaagaraa hubannoo mootummaa coomsaa kennuudhaan qeerroo fi qarreen hojii boonsaa akka dalagaaranidha. Daawwataan keenya tokko gamanumaan kan nu biraan ga'e keessattuu irra caalaan odeeffannoo Oromiyaa keessaa nu biraan ga'uun hundeeffama mootummaa coomsaa irratti yeroo ammaa kana uummanni sisaayinaan ka'eetiin akkasumas qeerroo qarreenis akka hubannoo kennaaranidha kan mul'isu. Mee guyyaadhaas odeeffannoon oolmaa Oromiyaa si biras hin jira jedhee abdadha. Mee daawwattoota keenya biraan ga'e. Tole galatoomii odeeffannoo oolmaa Oromiyaadha kutaalee hedduudha daawwattoonni keenya kan nu bilbilaa turani. Fakkeenyaaf gara godina Booranaatti deemne godina Booranaa irraa daawwatan keenya nu bilbiluudhaan godina Booranaa keessatti nama 170 ol mana hidhaa tokko keessatti dararaa akka jiranidha daawwataan keenya kan nu biraan ga'e. Nama 170 jechuun mee tilmaami nama baay'ee guddaadha jechuudha lakkoofsaan mana hidhaa tokko keessatti dararaa akka jiranidha godina Booranaa keessatti. Akkasumas gara godinuma Gujittis asoo dhufne godina Gujii Lixaa Aanaa Daawwaa jedhamu keessatti mana namoota 90 sakatta'uudhaan isaan kanneen erga sakatta'anii booda namoota baay'ee bakka mana hidhaa ganda sanitti jirutti akka hidhaa jiranidha. Keessumaayyuu maaliif hidhamanii yookiin namoonni kun maal balleessanii yoo jedhani tokko isaan isin shanee deeggartu yookiin shanee nyaachiftu shanee nyaata kennitu jedhaniiti akka dararaa jiran daawwataan keenya nu biraan ga'eetti jira. Haaluma wal fakkaatuun godina Wallagga Lixaa Aanaa Qilxuu Kaarraa keessattis daawwattoota namoota baay'ee achi haala amma kaaste kanaan mootummaa coomsaa Oromiyaadhaa deeggaruudhaaf namoonni baay'een jechuudha yaalii adda addaa akka godhaa jiran qeerroon fi qarreen yaalii tokko taasisaa akka jiranidha kan odeeffannoon nu bira ga'e. Gama as yoo dhufnellee godina addaa naannoo Amaaraa as godina addaa naannoo Kamisee keessattis humna hawaannisaa qotee bultoota dararaa akka jirudha. Keessumaayyuu naannoon kun asiin duras qabsoo garaagaraa keessatti naannoo kana naannoo Oromiyaa irraa siqeetti jiraachuu wajjin wal qabatee eenyummaa isaanii yookiin maalummaa isaaniitiin uummata boonudha uummanni Oromoo Walloo. Haa ta'uyyuu malee isaan achi keessa jiran kana irratti dhiibbaan garaagaraa humna hidhateen yookiin humna hidhatee mootummaa naannoo saniitiin dhiibbaan irra gahaa akka jirudha daawwataan keenya achi nu bilbile. Kanaan cinatti ammoo humna hawaannisaas akka jirudha humna hawaannisaas dhiibbaa geessaa akka jirudha. Haa ta'uyyuu malee qaamni mootummaadhaan naannoo sanitti deeggarsa tokkos taasisaa akka jiru daawwattoota kan qotee bultoota kan nu biraan ga'anii jechuudha. Walumaa galatti sii kaasuudhaaf oolmaan Oromiyaadhaa daawwattoonni baay'een kanneen bilbilanii haa ta'uyyuu malee baay'ee isaanii sa'aatii wajjin wal qabnu wajjin deemuudhaaf kan maagun deebinataa kanuma wal qabatee keessattuu irra caalaa odeeffannoo mootummaa coomsaa yeroo ammaa kana keessatti haalli daawwattoonni keenya nu biraan ga'anii akkuma naannolee yeroo ammaa kana hubannoo uummataaf kennaan jiranis akka dhimma
mootummaa ce'umsaa kanarratti akka qeerroo fi qarreen hojjetan gamanumaan nu dhaamanii jiranii keessattuu barri kun yookaan yeroon ammaa kun carraa Oromoodhaaf carraa guddaadha carraa kanatti uummanni keenya fayyadamuu qaba yaada jedhus ni biraan gaanii jiranii mee kana malees mee mariin keenyas guyyaadhaa odeeffannoo daawwattoonni keenya nu biraan gaanii sanii ilaallata mee hundeeffamuu mootummaa ce'umsaa kana irratti ilaalchisnee fakkeenyaa fi ijjannoo fi deeggarsi garaagaraa ibsi garaagaraa bahaa daawwattoota keenya biraan gahaa turreerra kanarraa wal qabatee hayyoota beektota dhaabbilee garaagaraa irraas bahaa turee jira kanarraatti biyya tana keessatti yeroo ammaa kana mootummaa ce'umsaa hundeessuun biyyattii Oromiyaa qofa osoo hin ta'in Itoophiyaas rakkoo kanarraa kan ishii akka baraaruudha godhameetti kan ilaalamu garuu yeroo ammaa kana keessatti hayyoonnis uummannis fedhiin hayyoota garagaraatis fedhiin uummatas fedhiin qarree fi qeerroos akkasumas sabaaf sablammootas yeroo ammaa mootummaa hundeeffamu mootummaa ce'umsaa kanarratti hamileen isaan qabanii fi tumsi isaan godhan olaanaadha kanuma ilaalchisnee garuu yeroo ammaa kana murni yeroo ammaa kana aangoo seeraan alaan aangoo irra jiru kun yeroo hundeeffamu mootummaa ce'umsaa kana akka biyya diigaa qaama biyya diiguudha akkaataa inni itti ilaalu tokko tokkoon jira keessattuu yeroo ammaa kanatti maaliif mootummaa ce'umsaa hundeessuuf sodaate mootummaan gaafiin jedhu daawwattoonni keenyas nu biraan gahaa turani garuu irra caalaa akkuma foddaa televizyiinii irratti muummichi ministeera duraanii akka haasaa beetti yeroo ammaa kana hundeeffama mootummaa ce'umsaa kana ilaalchiseetiin akka qaama biyya diigaa jiruudha ilaalchiseetiin kana haasaa godhu mee kun maaliif barbaachisee daawwattoonni keenyas nu biraan gahaa jiranii mee isaan kanneen irratti mari'annu yaada sirriidha asirratti jechuudha erga ibsi kun baay'ee booda muummee ministeera duraanii gadi ba'uudhaan ibsi kun akka hin barbaachisu yookiin mootummaa ce'umsaa biyyaalessaa Oromiyaadhaa akka hin barbaachisan kan haasaa turan kun maal agarsiisaa tokko ofii isaaniitii qofa aangoo bu'uureffachuudha aangoo qabaachuu fi itti deemuudha kan agarsiisu kan nama wajjin as biratti jechuudha keessumaayyuu gaafileen uummata Oromoodha ajjechaadhaan yookiin saamichi lafaa yeroo ammaa kana deemaa jiru ajjechaa yeroo ammaa kana deemaa jiru yoo mootummaa ce'umsaa biyyaalessaa Oromiyaadhaa hin hundoofne taate deebiin argatu kun beekamaadha kanaaf bakka baay'eedha jechuudha dhaabbileen akkuma jalqabarraa kaaste dhaabbileen hedduun isaanis kan jalqabarraa kaasanii mootummaan ce'umsaa ni barbaachisa kan isaan jedhaniif tokko qaamoleen nageenya adda addaa miseensonni waraanaa adda addaa bakka adda addaatti itti amananii waan kana fudhataa akka jiran odeeffannoo baay'eetu nu bira gahaa jira keessumaayyuu qaamoleen nageenyaa hedduun isaanii uummata keenya irratti deebinee dhukaasnu uummata keenya hin dararu mootummaan ce'umsaa nu barbaachisaadha kan jedhaa jiran haa ta'u malee qaamoleen fedhii aangoo isaaniitiif jecha qaamoleen egeree biyya kanaa hin barbaanne yookiin sirni egeree aangoo ofiitiif qaba mootii ta'uudhaaf waggaa 7 irraa itti himame baay'een isaanii fedhii aangoo isaaniitiif jedhanii uummata kana dararaa akka jiranidha keessumaayyuu ajjechaan suukaneessaan yeroo ammaa kana Oromiyaa keessatti deemaa jiru ajjechaan suukaneessaa qofa osoo hin taane gochi gara jabeenya bakka adda addaatti deemaa jiru saamamichi lafa Oromoodhaa kutaalee adda addaa keessatti deemamaatti jiru magaalota gurguddaa keessatti deemamaatti jiru erga hayyoota hidhanii booda fakkeenyaaf saamiinsa lafa adda addaa yoo kaasne asiin dura yeroo waa'ee magaalaa Finfinnee daangaa magaalaa Finfinnee saamicha magaalaatti wajji wal kaase hayyootiin namootiin ija qaban gadi bahanii uummata kanaaf yeroo isaan ergaatti dabarsaa turan yeroo lafti uummata Oromoodhaa saamamuu qabu uummanni Oromoodhaa diina ofii irraa ari'ee ka'ee diinni biraa keessatti dhufee isaan saamuu qabu yeroo isaan jedhaa turanitti sirni kun yookiin murna amma aangoorra jiru kun aangoo ofiitiif jecha sodaa qaama biraatiif jecha biyya kanas uummata Oromoos eenyummaa isaa balleessuudhaaf maalummaa isaa bareessuudhaaf kan deemaa jiru jechuudha kanaafuu uummanni Oromoodhaa hamma mootummaa seera qabeessaa hin jirretti gaafiin uummata Oromoodhaa deebi'uun ulfaataadha mootummaan gaafiin uummata Oromoodhaa deebi'uun ulfaataa kan jennuuf maalidha mootummaan seera qabeessa biyya kana keessatti hin jiru gaafiilee uummata Oromoodhaa iyyuu deebisuudhaaf gaafii uummata Oromoo qofa osoo hin taane biyya kana tokko taasisee itti fufuudhaaf hamma seera qabeessa ofii isaatiin taanetti mootummaan amma irra jiru kun expired ta'ee jira waan ta'eef fudhataman qabu jechuudha kanaaf uummanni Oromoodhaa ibsi kunis kana kan jajjabeessuudhaaf kan deeme jechuudha haa ta'u malee qaamoleen mootummaadhaa hedduun isaanii yeroo ammaa kana ibsi kun akka hin barbaachisnetti kan isaan kaasaa jiran ibsi kun hin barbaachisuudha kan jedhaa jiran kun ammas numata ajjeesaatti deema numatu biyya kana ajjeesisaa saamsisaa lafa isaaniis saamaa lafa uummataas saamaa lubbuu uummataas balleessaa hayyoota mana hidhaatti dararaa nuti itti deemaadha kan isaan jedhaa jiran kun ammoo baay'ee waan fudhataman qabnedha kanaafuu gaafiin uummata Oromoodhaa maalummaan uummata Oromoodhaa eenyummaan uummata Oromoodhaa yoo kabajamu kan barbaadu ta'e mootummaan ce'umsaa biyyaalessaa Oromoodhaa kallattii makamiin ijaaramuun barbaachisaadha kana hayyootiin waan sababa malee yookiin sababa qabaatan itti gadi baanii kan deeggaraa jiran sababni wayii waan jiruuf gadi baaniitiin uummata afoo dhaabbataniitiin waan kan ergaa kana kan dabarsaa jiran kanaafuu qaamni amma aangoorra jiru kun uummata dararuu osoo hin taane garaa isaatiif jedhee yookiin waan biraatiif jedhee uummata kana dararuu osoo hin taane gadi ba'ee dhugamatti deebii uummataadhaa dhaga'uu qaba maalummaa gaafii uummanni gaafataa jiru kanas kabajuu fi qabaa jechuudha. Asiin dura yoonni yaadata ta'e Baalee Roobee keessatti dargaggeeyyiin 10
deemeedhaaf sababa dargaggeeyyiin kudhan hiriira banii sagalee isaan dhageessifataniif lubbuu daa'ima tokko ajjeesee jira. Gama naannoo Naqamtee kanas yoo dhufte lubbuun namoota baay'ee akka darbaa jiru odeeffannoon ni jira. Kanaa wajjin yoo argite ammas gaagamni siyaasaa Oromiyaa keessatti cimee akka itti deemaa jirudha. Ammas biyya kana keessatti asii bahee hamma Sumaaleetti deemuu dandeessa. Hamma Sumaalee keessatti tasgabbiin gaariin akka hin jirre beekamaadha biyya kana keessatti. Kana itti ilaaluudhaanidha. Dhaabni adda bilisa baasaa uummata Oromoodhaa ibsa kana kan baase inni haa baasu iyyuu malee paartileen biroo kanneen Oromiyaa keessa socho'an kanneen akka Kaafaa Ofaati waan kana deeggaranii jiran dhaabbileen addunyaa adda addaa keessa jiran baay'een isaanii waan kana deeggaranii faana bu'anii jiranii jechuudha. Kanaaf mootummaan walumaa galatti biyya kana keessatti gaafii uummataa saamiinsi lafaa ajjeechaan wantoonni guragaraa akka dhaabbatu yoo barbaade wanta jedhamaa jiru kana hojiirratti raawwachiisuu qabaadha. Ammas nuti akka gaazexeessitoota tokkotti maal dubbachuu barbaada asirratti qaamoleen ibsi kun erga bahee gara hojiitti deemuu qabaadha. Fakkeenyaaf Wallagga Bahaa aanaa Limmuufaa keessatti yoo fudhatte tarkaanfiin tokko tokko eegalamee jira. Fakkeenyaaf uummata hubannoo uumuu uummata keessatti hubannoo uumuu wantoonni akkasii eegalamaa jira. Kanaaf kun babal'atee kutaalee Oromiyaa hunda keessatti deemuu qabaadha. Adeemsi amma jiru kun yeroo ammaa kanatti uummanni Oromoodhaa waan dagachuu hin qabne keessaa inni jalqaba maalidha? Hayyootiin isaa kanneen saamichaaf ajjeechaa uummata Oromootiif qabsaa turan kanneen sabboonummaa uummata Oromootiif qabsaa turan mana hidhaa keessa jiru hamma sa'aatii kanaatti jechuudha. Kana kan godhe mootummaan maangoora jiru. Ajaja mana murtiidhaa biyya kana keessatti akka kabajamaan jirre beekamaadha. Biyyi kun maaliin murtaa'e turte humna waraanaa qofaan kan hoogganamaa jirtu. Yeroo ammaa kanatti manni murtiidhaa iyyuu mirga walabummaa kan keessi eegee gaafa ati gadi baate garuu ati kan bitamtu yookiin kan to'atamtuun humna poolisaatiin biyya kana keessa jira yeroo ammaa kana. Uummanni Oromoodhaa sadarkaa kanarra gahee jira. Gadi baay'ee sagalee isaa dhageessifachuudhaaf rakkataa jira yeroo ammaa kana. Kana keessa teenneetiin kan dubbataatu jiru nutis. Kanaaf uummanni Oromoodhaa bakka jiru waan kana ija tokkoon gadi bahee dammaqee hubachuu qaba. Yoo isaan yeroo kanatti hubanne baay'ee ulfaataadha. Adeemsi deemaa jiru kun baay'ee ulfaataadha. Eenyummaan uummata Oromoodhaa itti fufaan akka deemuuf maalummaan sabni Oromoodha jedhamu iyyuu itti deemuudhaaf murni yeroo ammaa kana leellistoota sirna ekeraa durii qofaadha uummata Oromoo kan gabroomsaa jira waan ta'eef uummanni Oromoodhaa gadi bahee hayyoota isaa kanneen mana hidhaa keessa jiran beektota isaa kanneen mana hidhaa keessa jiranis baafachuudhaafis qabsoo kallattii makaminuu taasisuu qaba. Garaadhaaf yookiin waan tokko bitamuu akka hin qabne asumaan. Gamanumaan himnaa jechuudha. Yaada kan kee irratti yaada yeroo baay'ee nuti sin kaasna ekspertiitii mootummaa kanaa yookaan murni aangoorra yeroo ammaa kana jiru barri hojii isaa xumure kan jedhu nu osoo hin ta'in qaama biraa osoo hin ta'in seera biyyattiin ittiin bulaa turte keeyyata biyyattii irra taa'ee jirudha. Kan kana jechisiisu kanumaan wal qabatee garuu yeroo ammaa kanas akkuma beekamu hundeeffama mootummaa coomsaa akkuma ati kaaste hayyootaa fi beektota garaagaraa biratti akka waan guddaatitti ilaalama. Sababii isaas biyyattiin tun yeroo gaagama siyaasaa kana keessaa baatee hayyoota isaanii beektota isaanii mana hidhaa keessaa baasuudhaaf dirqama mootummaa coomsaa hundeessuu akka qabudha kan akeekaa jiranii. Kanumaan mee ilaalchiseetiin fakkeenyaa fi akkuma yaada daawwattoota keenya biraan gahaa jirrutti nu gaazexeessitoonni wanta jajjabeeffamuu qabus hin jajjabeessina wanta sirraa'uu qabus akka sirraa'u hin akeekna. Hojiin keenya kana wantoota guyyaadhaa jajjabeessinu keessaa guyyaa har'aa ijjannoo komaand poostii Wallaggaa Gujii Booranaa Shawaa Lixaa irratti dhufanii waltajjii magaalaa Naqamtee gaggeessan irratti humni waraanaa dargaggoon akkasumas humni waraanaa sanuu warrooleen aangoonni humna waraanaa waltajjii garaagaraa adeemsanii jiranii. Waltajjii kanarratti gaafiif deebii hedduu taasisanii jiranii. Gaafiif deebiin isaan taasisanis gaafii uummanni gaafataa jirudha. Gaafii uummannis isaan deebisee gaafii gaafataa jirudha. Gaafii sanniin keessaa fakkeenyaa fi gaafii isaan gaafatan muraasa yommuu kaasnu nuti Oromoo fi komaand poostii yeroo labsitan deebitanii warri ajjeefamaa jirus warri du'aa jirus Oromoodha. Akkamitti adeemsa kanaan tarkaanfii dheeraa deemnaa yaada jedhus kaasanii jiranii. Kana malees komaand poostii yeroo ammaa kana Wallaggaa Gujii Booranaa qofa irratti maaliif labsame yaada jedhus gaafatanii jiranii. Kana malees yeroo ammaa kana humni waraanaa kan ummataati yookaan kan Oromooti jedhama malee ummata biratti akka diinaatitti ilaalamaa jirra abaaramaa jirra. Kanaafuu adeemsi kun hojii kennaa waan ta'eef kunis jijjiiramuu akka qabus gaafii garaagaraa kaasanii jiranii. Dabalataanis amma ummata irraa dhalannee ajjeesaa jirra yeroo ammaa kana mootummaan kun yoo kufee carraan keenya maal ta'a gaafiin jedhus kaasanii jiranii. Kanumaan wal qabsiiseeti wantooleen kunniin gaafii uummanni isaan gaafataa jiranidha. Wanta jajjabeeffamuu qabudha. Uummannis isaanis uummataaf humni waraanaa uummataaf dhaabbate jedhamee sagalee uummataa fi gaafii uummataa deebisuu qaba malee as garagalchee uummata irratti dhukaasuudhaan hiriyyaa haadha isaa obboleeyyan isaa abbootii isaa
ajjeesuu hin qabu fakkeenyaa fi humnoota biyyattiin akkuma biyya naannolee garaagaraa keessatti Itoophiyaan naannolee garaagaraa qabdi isaan keessaa fakkeenyaa fi naannoo Amaaraa yoo fudhatte humni waraanaa naannoo Amaaraa uummata ofii isaa waliin tarkaanfatee nagaa biyya ofii eegsisaa akkasumas yoo laalte keessattuu naannoo Tigraay humni waraanaa naannoo Tigraay biyyattii isaa daangaa isaa kabachiisee uummata isaa karaa seeraan uummata isaatti bitamee uummata isaa aangoon kan uummataa ta'uu beekee uummata isaa tajaajilaa jira uummata Oromoo biratti humni waraanaa Oromoo maaliif kana hin gooneen gaafiidha garuu haalli amma adeemaa jiru fakkeenyaa fi kanaan duras gabaasnee turre humni waraanaa keessaa namoota 175 moo akkasii 78 oli na akka gujiitti madaqanii sanuu as deebisanii uummata isaanii dhiifama gaafataa jiranitti isaan kanneen kunniin wanta jajjabeeffamuu qabu mee kanuma ilaalchisetti mee yaada muraasa achis kanarratti asirratti jechuudha beekamaadha beektaa fakkeenyaaf Mustafaa Hussein Faat kan faarfamaniif waan biraati miti waan uummata isaaniitiin naatu uummata isaanii waan jalqabarraa hubataniif waaqa guutuu hadharraa wanti nu faarsinuuf sababa malee miti gadi bayeetu uummata kanaa waan falmateef Taaddee Birruu wanta biraatiif miti kan nuti faarsinu seenaa inni dalageen beektaa kanaaf isaan kunis uummata isaanii irratti gadi bahanii dhukaasuu osoo hin taane uummata isaanii fakkeenyaaf mucaan Baalee irratti Baalee magaalaa Roobitti du'e awwaloon umrii isaa laal daa'ima nama 10 kan gadi bahanii sagalee isaa dhageessan hammam humni waraana poolisaa itti fiigee daa'ima kana yoo ajjeese maalitti dhaga'ama isattu maaltu dhaga'ama kanaafu gara nyaattummaas qabaachuu qabda beektaa gara nyaattummaa qabaatte ati wanti hunduu ni darba sirni hin darbine hin jiru mootummaan hin darbine hin jiru adeemsa kamiin keessattuu sirnis mootummaanis ni darba garuu atin obboleessa kan kee irratti obboleessa garaa keetii irratti gadi baatee yoo dhukaasti ajjeeftu baay'ee garaas nyaachuu qaba nyaatoo qabaachuu qabda jechuudha kanaafuu humni kun dhugamatti dararameeti uummata kanatti kan yookiin qaamni biraa qaamni sadaffaan wayii yookiin qaamni lammaffaa wayii harka keessa galfateeti malee uummata keessaa bahanii uummata isaanii irratti waan kan akka raawwanne beekamaadha kanaafuu yeroo ammaa kana isaanis naatoo waan qabaniif asiin duras naatoo qaban humnaan darqifamanii hojii kanatti kan hojjetaa jiran beekamaadha isaan ammas yeroo qabu uummanni Oromoodhaa isaan eegaa jira uummanni Oromoodhaa sabni bal'aan uummanni Oromoodhaa tokko taasee deemuu ka danda'u isaan gaachana saba kanaa waan ta'aniif jechuudha kanaafuu ajjeesuu osoo hin taane hidhuu osoo hin taane dararuu osoo hin taane seeraaf bitamuu qabu waan waadaa seenanii itti seenan san waadaa isaanii san kabajuu qabu waadaa isaan yoo kabajanidha biyyi kunillee qaamni kamillee ka deemu jechuudha as biratti wanti beekamuu qabu fakkeenyaaf yeroo ammaa kana kallattii adda addaatiin uummanni Oromoodhaa dararamaati jira barattoonni Oromoodhaa naannoo adda addaa deemanii barachuudhaaf yeroo ammaa kana sodaa qabu wantoonni baay'een yeroo ammaa kana uummata Oromoo keessatti yeroo ammaa kana uummanni Oromoodhaa keessumaa akka biyya kanaa keessatti saayikooloojikaalii yoo fudhatte baay'ee xiinsammuudhaan miidhamuu keessa deemaa kan jiru kun maalidha tokko qaamonni yookiin murni cittuun baruma mara keessaa bahaati uummata kana deebitee waan darartuuf beekamaadha kanaafuu uummanni Oromoodhaa waan kana jara sararee qulqulleeffateetiin hayyoota isaa kanneen dhugaadhaaf jedhanii mana hidhaatti darbataman mana hidhaa keessaa baafachuu qaba mootummaa ce'umsaa kun fakkeenyaaf mootummaa ce'umsaa kun biyya jeequudhaaf yeroo jedhamafaatti jira biyya ka jeequ eenyudha biyya ka jeeqaa jiru bar mootummaa kana wanti yaadatamuu qabu biyya akkamitti jeeqan biyya ka jeequ jechuun maalidha yoo jennee gaafanne adeemsi inni ittiin deemaa jiru kun biyya ka jeeqaa jiru ka biyya jeeqsaa jiru le'isuma osoo kallattimaan gadi ba'ee hayyoota namoota ajjeesuu baate namni kallattiin gadi ba'ee sagalee osoo dhageessifate maal godha maaliif hin callisu maaf hin dhiisu uummanni sagalee isaa dhageessifatu seera kabachiisuu qaba malee nama ajjeesuu hin qabu bara kanaaf yoo taasisedha biyya jeeqamuurraa ka baraartu ofii kan keetii biyya jeeqaa kaa biyya balleessaa kaa biyya qaama jeequudha kan seera kana baasee jedha yookiin waan biraa haasaa jechuudha kun fudhataman qabu hamma eessaatu isan deemsisu kanaafuu gabaabumatti seera kabajuu qaba seera kabajuun hin jiru mootummaan hin jiru waan ta'eef yeroo ammaa kana adeemsi nu baasu mootummaa ce'umsaa isa jedhamu san hubannoo uumuudha yeroo ammaa kana kan barbaachisu akka kiyyatti jechuudha hubannoo uumuudha qeerroon bakka adda addaa jiru mootummaa ce'umsaa kun akkamiin uumamu akkamiin hundeeffamuu danda'a kan jedhu irratti marachuudha hayyootiin biyya alaa jiranillee yeroo kana ergaa dabarsaa jiru ergaa kan hordofaniitiin hojii raawwachaa deemuudha kan nama baasu jechuudha kana yoo goonedha Oromoon gaafiin isaa akkuma jalqabarra kaase gaafileen uummanni Oromoodhaa gaafataa ture sunis kan deebu yeroo san yeroo mootummaan seera qabeessaan jira gaafii kanallee deebisuu waan hin dandeenyeef ajjeechaa saamichi lafa Oromoodhaa wantoonni adda addaa akka nu deebisaaran arginee jira mootummaa kanallee kana booda deebisu yeroo isaa ekspaayir ta'ee jira waan ta'eef inni nu hin jiru kanaafu gaafileen babal'aa jira fakkeenyaaf yeroo qoosaa tokko argita yeroo miidiyaaleen tokko afaan Oromoo afaan federaalaa ta'e jettu argita garuu magaalaa Finfinnee dhatti afaan Oromoo yeroo ati dubbannee fi yeroo yoo ati dubbatteeyyuu si garagalanii si ilaalanii akka waan ati biyya biraatti dhufte kun qaaniidha
Kanaafu qondaaltonni mootummaadha kanneen afaan Oromoo afaan federaalaa ta'ee jira yookiin waa akkanaa jedhan kun dhaabuu qabu. Wanti kamiinuu isaan hin baasu. Kanaafu taphachuu dhiisuu qaban jechuudha. Hayyee galatoomii yaada xumurtee tanatti fakkaata. Galatoomii yeroo keessanillee yeroon kennallee gabaabaadha. Kanumaa wal qabsiisee humna waraanaa yookaan isa amma yaadatti kennee qofa osoo hin ta'in keessattuu yeroo ammaa kana keessattuu qeerroo fi qarree basaasaa hojjettoonni mootummaa isaanis of garagalanii of ilaaluu qabanii akkasumas uummata isaanii waliin garagalanii marii taasisanii uummanni isaanii haala barbaaduu fi karaa uummanni barbaaduun akka adeeman gamanumaan dhaamsa keenyataa keessattuu yeroo ammaa kana humnoonni Oromiyaa naannolee garaagaraa keessaa yeroo ammaa kanatti uummata keessa waliin taatanii yaadota garaagaraa kaastanii irratti mari'ataa gaafii garaagaraa dhiyeessaa jirtan kan uummanni barbaadu waan ta'eef hanga yoomii isinis of garagaltanii of ilaaluu qabdanii ajjeesuun hidhuun dararuun akkasumas reebichi uummata keenya irratti hanga yoomii kana dalagaa jirraa ammas yaadni kaastan yaada jajjabeeffamu waan ta'eef gamanumaan yaada keessan irratti akka ciccitanii jabaattanii fi gariidhaaf akka Mustafaa Huseen yaada amma marii keenya irratti kaasnee jira akka isaatti fakkeenya taatanii dhaloota dhufuuf barnoota akka taatan dhaamsa keenya ta'a. Egaa yeroon keenyas xumuramee waan jiruuf mariin guyyaadhaa kanaan gaamaa daawwattan kana fakkaata waan nu faana turtaniif guddaa galatooma horaa nu bulaa isiniin jenna.